Ashama harka fuunee akkam nagaa jirtu kaabaa fi kibbaanis bahaa dhihaanis Oromoonni martuu. Akkam nagaa jirtu yaa uummata kiyya uummata Oromoo saba kabajamaa saba namaaf laafu kan namaaf laafatu kan qofaa miti kan ormaaf horatu diinaa garaa laafuun haanurraa dhaabbatu. Diinaa garaa laafuun haanurraa dhaabbatu haqa kan kee immoo rabbi haa dubbatu qabsaayonni kan kee kan hidhaan gubatu yoo ati hin baasin eenyu haa baafatu. Ajab ajab kuni anaaf gaafi kun mukatti galee firii funaanataa yoo argate dhihee bineensa soorataa yaa uummata kiyya saala mimmaa kan kee hanga yoom rakkata. Kaayyoo Minilik Abiyyitti uummanni Oromoo isa harka dide danda'u baadhachuu yookiin immoo galchuu Abiyoot Kaasaahee itti nyaadhuutu fi kun isin hoffolchu. Erga jettee jettee karaa irraa mayte uummata Oromoo maaliif qilenna itti maqaa Oromootiin guyyarraa of tuulaa harka garaa jalaan kaawwan hidhan. Harka garaa jalaan kaawwan hidhan gura. Miidiyaa Oromoo biyyarraa uggura qabsaayaan Oromoo mana hidhaa jira. Maaliif nutti ilaaltu qomoo koo yaa fira. Oromoon waan dhufuu fi waan dabre hundumaa qalbiin tasgabbaahee gad fageessee laala. Abiyyi dhabame dhabame jira jedhee oliif gadi fiigu ka seenaa Oromoo diddiiguudhaaf fiigu qaamaan jira malee inni du'ee jira namni seenaa dabsu ka du'ee wal bira namni seenaa dabsu ka du'ee wal bira. Kunoo dubbiin akkasii qalbeeffadhu caqasii yaa weellistoota teenya warra sab uffateef ifa taatan fakkeenya ofii itti dhaamtanii sabaaf ifa taatanii seenaan keessan hin dhumu laakkayamee dabaree olaa isin mul'iftan dhaloonni qaata bare. Aadaa kiyya tufaaya bakka barbaade kaaya osoo an lubbuun jiru diinni maaliif naa kaaya weelluu fi geerarsa koon hundaa walitti akaaya. Weelluu fi geerarsa koon hundaa walitti akaaya gadaa wayyaanee kufee kan nafxanyaattu dhufe nafxanyaan nu diina tagoota nyaatte kalee waa kalee bichaa miti kunoo har'as dabaree. Waa kalee bichaa miti kunoo har'as dabareen. Wayi jara bichaa miti bitamtootaa fi hattuun warri qarshiidhaaf jettee diina jala kurkuttu yaata waa hin qaanfannee bada dabeetti galtu ulaan tantee sablinaa hulaa gootaa laallattu hanga diina masaytee biyyaan nu galaafattu hulaa gootaa laallattee biyyatee biyya dhaabattu hulaa gootaa laallattee biyyatee biyya dhaabattu. Lalisee dagaaguuf tokkummaan formaata rakkatee hin beeku Oromoon qabaata kan rakkataa turee nurraa liqeeffata kan rakkataa turee barnutti irkata. Bilisummaa feena bilisummaan meeti nu arguu dhabe moo nu arguu dhabdeeti jedhee yeroo Oromoon bilisummaa suufu bilisummaan hidhaa jirti halaalatti isiisan argachuuf furmaanni hin jiru dhibbarraa dhibbatti tokkummaan alatti isiisan argachuuf furmaanni hin jiru dhibbarraa dhibbatti tokkummaan alatti. Aadaa bilisummaa weena yaa habiibti yaa ruhi yaa qalbii osoo suma eenyu barnu dhabdee qalbiin gaafa si arganneen hunduu fayyina bari qaamaa qalbiin. Barreessee kan dhiyeesse Muusaa Abdulaziz Saudi Arabiyaa irraa horaa bulaa dagaaga. سلب حنا الفدا وقت الطلب ومن تآمر.